Naa gootaniimi bakka sheekotiin gurguddoon jiranii dubbachuun hedduu na ulfaataa. Silaa shabaaba kana qofa tahee dubbachuu numaan dandaha ture hanga tokko, garuu sheekotii dura dubbachuun hedduu na ulfaataa, dhiifama naa gootaniin jaa. Nama lamaa ture, tokko maqaan Ahmadii, tokko maqaan Muhammadi. Na wajji jirtanii? Sagaleen kun maayikiin if deebisaa akka waan na dhaga'u jirtanii natti hin fakkaatu. Na dhageessanii misin? Alhamdulillah. Ahmadii fi Muhammadi maqaan isaanii. Isaan lachuu Muslima. Nyaata barbaadanii barbaadanii magaalaa keessaa nyaatan argan. Yeroo kana osuma deemanii beeta kiristaanaa yookaan mataskaana tokko biratti foolii nyaataa dhagayan, shurufkaa nyaataa dhagayan. Hoggaa kana Ahmad Muhammadiin maal jee? Aboo, beeloynee jirraa, nama beeloye wanni hundi isaaf halaali, maaliif bataskaana kana seennee hin nyaannee jeen. Jennaan Muhammad maal jeen? Muslima ta'uu yoo nu beeke jarri kun nu nyaachisuuti, hin seennuu jeen. Jennaan Ahmad maal jee? An arrarraa eegalee maqaan kiyya Goorgisi jee. Waltaane nyaata kana nyaachuudhaaf maqaan kiyya Goorgisii jee jechuudha. San booda hoggaa beeta kiristaana seenan qeessichi hulaa dura taa'u jira. Eenyu maqaan kee jennaan Ahmad kun maal jeen? An maqaan kiyya Goorgisi jeen. Masqala guddaa tokkoon qaba jeen, garuu manatti irraanfadhe malee maqaan kiyya Goorgisi, an keessanii jeen. Ati hoo jeen Ahmadiin. Ahmad maal jeen? Nu nyaachiftu Muhammad jechuu, nu nyaachiftuu nu nyaachisuu baattuu an maqaan kiyya Muhammadii, laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jeen jechuu. Yeroo kana qeessichi maal jeen Muhammadiin? Muhammad, deem kushiinaa seenii yookaan alawaadaa, afaan keenyatti alawaadaa seenii, nyaata barbaadde fudhadhu, ka barbaadde illee achi nyaadhu jeen. Goorgis kun an hoo jennaan, lakki, har'a kiristaanni soomana qabnaa, konna bira taa'ee jeen, ati nyaanni hin jiru. Goorgis keenya kun maqaas jijjiirratee nyaataas hin harkanne jechuudha. Ol ta'u jira jammaata keenya. Kanaaf wanni hin barbaadu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii Islaamaa nuu kennuudhaan yeroo hunda gammaduu qabna. فبذلك فليفرحوا جا. Wanni itti gammadan ni'maa Rabbii ta Islaamummaa tana jechuudha. Ni'maa Rabbii ta tawxiidaa tana. Ni'maa Rabbii ta cibaadaa tana. Ni'maa Rabbii ta masjidaa tana. Ni'maa Rabbii ta Qur'aanaa tana jechuudha. Kanaaf alhamdulillaahi rabbil aalamiin haa jennu. Rabbiin Islaamummaa irra nu jiraachisee irratti haatimaa nu tolchee borullee warra jannataa Rabbiin nu haa godhu. Wanni jechuu barbaadu, dhugaa Rabbii magaalaa Haramaayaa tana an akkuma biyya tiyyaatti lakkaa'a. Amata 10 dura gaafa ijoollee markaza imaam kanaan ture as dhufee asittiin Quraana qara'u ture. Kanaaf Haramaayaa hoggaan dhufu an keessummaa ibsee hin beeku takkaa jechuudha. Waltaanee biyya tiyyatti lakkaa'a waan ta'eef jechuudha. Wanni jechuu barbaadu, ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo biyya Makkaatirraa baqatanii biyya Madiinaa qubatan dura wanni isaan dalagan waa lama ture. Tokkoffaa masjiida jaaran. Dura irratti wanni isaan dalagan maali? Masjiida jaaran. Maaliif masjiida kana dursan? Wanni masjiida dursaniif, masjiida jechuun bakka hawaasni muslimaa bal'aan kun itti wal argu, bakka itti wal marihatu. Bar masjiidni amma bakka salaataa qofa nu harkaa ta'e malee zamana ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam masjiidni bar bakka hunda ture bar. Hatta booji'amaan hoggaa booji'amee utubaa masjiidaa irratti hidhamuu ture bar. Sumaamaa ibn Usaal namni jedhamu saxaabiin ergamaa Rabbii ummata saxaabaa shoorarkeessuu ture. Yeroo ummanni saxaabaa qaban eessatti hidhan? Masjiiduma keessatti hidhan. Guyyaa 3 guutuu masjiida keessa taa'ee muslima salaatu, muslima zikrii godhu laalee amantii Islaamaa qeebalee jechuudha Sumaamaan. Akkasuma waraanni Islaamaa hoggaa sossoo'u masjiida keessaa sossoo'u ture. Akkasuma saxaabaan warri mana hin qabne bakki isaan rafan masjiida ture. Ahlu suffaa jedhanii warri barandaa masjiidaa irra galuu ture. Kanaaf masjiida jaare jechuudha. Masjiidni amantii Islaamaa keessatti bakki isaa kana hunda guddaa ta'uu nu agarsiisuufi jechuudha. Bal saxaabaan bulkeeta tokko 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 qabachaa ergamaan Rabbii isaan gargaaraa, la'in qa'adnaa wan nabiyyu ya'malu, osoo ergamaan Rabbii dalaguu nuti yoo tatteenye sun hojii bareedduu miti jedhanii saxaabaan ergamaa Rabbiitii wajjin masjiida jaaraa turan jechuudha. Ammaar ibn Yaasir radiyallahu ta'ala anhu ardaa bulukkeeta lama qabee jaaruu ture yeroo san masjiida. Saxaabaan biroo bulukkeeta tokkoon jaaruu turan, inni lama baachuu ture jechuudha. Kanaaf wanni jechuu barbaadu, ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam wanni dura hoggaa Madiinaa dhufan masjiida jaareef hangam takka masjiidni hayaata Islaamaa keessatti akka bu'aa qabu nu barsiisuufi jechuudha. Alhamdulillah, san hubannee har'a masjiida jaaruuf asitti argamna. Insha Allah warra eegalee akka bareedatti galmaan ga'u Rabbiin nu haa godhu. Ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam lammaffaa wanni isaan dalagan maali? Ummata muhaajiraatii fi ummata ansaaraa walitti obboleeyyan godhan. Aakhaa bayna almuhaajiriina wal ansaar. Muhaajiraa fi ansaara obboleeyyan godhan. Muhaajira jechuun. Baqattoota Makkaa jechuu, warra akka Mus'ab, warra akka Umar, warra akka Bilaal, warra akka Khabbaab, warra akka Suhaybii kun muhaajira jedhaman. Jiraattoota Makkaa warra achirraa amantii isaaniitiin dheeysee Madiinaa qubatee jechuu. Ansaara jechuun hoo? Ansaara jechuun warra biyyaa, warra Madiinaa, warra baqattoota kana simate jechuu. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam jara lamaan kana walitti obboleeyyan godhe. Maaliif? Maaliif obboleeyyan godhe? Ummanni muhaajiraa kun qabeenya isaanii guutuu Makka dhiisanii lubbuu isaanii takkittiidhaan bahanii dhufan. Ummanni ansaaraa warra biyyaati jechuu. Akkasitti walitti obboleeyyan godhe. Waan isin ajaa'ibu, obbolummaan tun sadarkaa obbolummaan takka illeen hin gahin geesse. Obboleessi ansaaraa obboleessi isaa kan muhaajiraatiin maal jechuu ture? Hadiisa Imaamul Bukhaarii keessatti, haadha manaa lamaan qabaa, lamaan keessaa ta si bareedde filadhuuti, hoggaa iddaan isii dhume siifin hiikaa, ni fuutaa jechuuni ture jechuudha. Ooyiruu lamaan qabaa, lamaan keessaa ta irra bareedduu laalii, takka siifin dhiisaa jechuuni ture jechuudha. Obbolummaa hangana jabduu qaban ture jechuudha. Ergamaan Rabbii wanni inni durarratti kana dalageef maali? Masjiidaa wajjiin obbolummaan Islaamaa hayaata Islaamummaa keessatti, amantii Islaamaa keessatti hangam takka akka murteessituu taatee nuu ibsuu barbaadaa jechuun. Abu Dharri ni beeytanii? Abu Dharri al-Ghifaarii ni beeytanii? Bilaal ibn Abi Rabaah ni beeytanii? Ni beeytanii Bilaal? Namni gariin Bilaal kun keenyaa huni jaa beeytanii? Ka hundaatu haa ta'u, inni keenya Islaamaa, sahaabaa ergamaa Rabbiiti. Bilaal ibn Abi Rabaahii fi Abi Dharr guyyaa tokko qabxii takkarra wal dhaban. Yeroo kana Bilaal yaada isaa kannate jechuudha. An qabxii tanarratti yaadni kiyya kana je'ee yaada kannate jechuudha. Walitti ayyee. Gaafii takkaa ka'ee, gaafii tanarratti Bilaal yaada kannate jechuudha. Ayyi, yaadni kiyya kana je'ee jechuudha. Yeroo kana Abu Dharr aaree maal je'een? "Hattaa anta yabna sawdaa, amma atilleen dhugaan nama taateeti, yaa ilma haati gurraatti, komantii kannattaa, yaada kannattaa?" je'een. Wal taane haadhaan isaa arrabsee jechuudha. Yeroo kana Bilaal deemee ergamaa Rabbiitti himate sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii Abaa Dharri yaamee maal je'een? "Acayyartahu biummi, yaa Abaa Dharr, bakka Rabbiin siin ga'e haadhaan arrabsite, akkamitti haadhaan arrabsita? Innaka mru'un fiika jaahiliyya, waan gaafa wallaalaa, waan gaafa waaqeeffannaa, waan gaafa wallaalaa santu qalbii tantee keessa jiraa" jeen. Yeroo kana Abaa Dharri rifate. Abaa Dharri jechuun nama laafaan sayinaa, nama shanaffaa Islaamoye, nama jahaffaa Islaamoye, nama jabaadha jechuu, nama hedduu Rabbi jaalatu, garuu guyyaa kana harkaa taate jechuu. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maaliif guyyaa kana aare? Wanni aareef dhagayama. Ayya. Eessarratti isinii dhaabe? Ergamaan Rabbi maaliif aaree jenne, akkasimi ni aare. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maaliif aare? Wanni aareef Abaadhar dalagaa Rabbii keessa seene. Abaadhar diimaa ta'uu, Bilaal gurraacha ta'uu, Abaadhar bilisa ta'uu, Bilaal gabra ta'uu isaantu filate? Rabbii filee bar. Kanaaf har'a Abaadhar hojii Rabbii keessa seenee jechuudha. Ergamaa Rabbii kanaatu aarse. "Acayyartahu biummi, yaa Abaadhar, har'a haadhaan arrabsitee?" jeen. "Innaka mru'un fiika jaahiliyya, waan gaafa wallaalaa, waan gaafa waaqeffannaa santu qalbii tee keessatti hafee jiraa" jeen. Yaa ergamaa Rabbii, eeguma arriin na baate, eeguman Islaamummaa qeebalee, wanni gaafa wallaalaa na keessa jirti, eessa keessa jirti? Yeroo kana Abaadhar boona qalbii isaa keessa jiru kana cabsuudhaaf jecha mallaa isaatiin lafarra ciisee maal je'een? "Mallaa tiyya lafarraa hin kaafadhu hattaa tadaa alayhi qadamaka yaa Bilaal. Yaa Bilaal, hanga miila kan keetiin dhuftee mallaa kiyyarra ejjattu, boona jaahiliyyaa kana hangana keessa caccabsitu ol hin ja'uu" je'een. Yeroo kana Bilaal ibn Abi Rabaah maal je'een? "Yaghfiru Allahu laka yaa Abaa Dhar. Yaa Abaa Dhar, Rabbi siif haa araaramuu. Wallaahi, an miilli kiyya dandeessee adda takka ta Rabbiif sujuudde dandaheetuma irran ejjadhuu" je'een jechuu. Jarri akkasii walii araaramee obbolummaa isaanii ta duraanii san deeffatee jechuu. Kanaaf wanni jechuu barbaadu, wanni guddaan irra xiyyeeffachuu qabnu obbolummaa keenya ta'uu danda'uu qabaa jechuu. Rabbiin hoggaa nu uumu saba adda addaa godhee nu uume. Kaan Oromoo godhe, kaan Somaalee godhe, kaan Guraagee godhe. Isintu filate Oromoo ta'uu? Ka Guraagee ta'e Guraagee ta'uu isaa filate? Ka Silxee ta'e Silxee ta'uu isaa filate? Rabbii file jechuu, filannoo Rabbiiti. Kanarra gaddeebi'ee ilmi namaa wal loluu hin qabu jechuu filannoo Rabbii irratti. Ammaas Oromuma tana keessa Rabbi gosa adda addaa godhe. Gosa tana nuti filate? Allaha filee bar. Kanaaf waan kana hundarra caalu Islaamummaa walin nu hiituu jira jechuu. Islaamummaa sanirra focus goonee sanirra tokko ta'uu qabnaan jaa. Kabiroo. Hoggaa amantii Islaamaatiif daleynu jamaa'aa ganda abaluu.